Haala dimokiraatawaa ta'een mootummaa keenya isa borii, mootummaa biyya misoomsu, mootummaa biyya tasgabboomsu, mootummaa biyya eegu, mootummaa uummata eegu kana filachuudhaaf qophoofneet jirra. Haaluma kanaan boru subii kaanee iddoo filannoo kanatti argamnee filannicha gaggeessina jechaadha. በጉጉት እየጠበቅን ያለ ነው። Hawwiidhaan eegaa jirra. Akka dubartiittis akka jiraattotaattis namni hunduu baay'inaan yaanee irratti hirmaanna jennee qophoofnerra. Akka woradaa keenyatti adeemsi isaas qophiin namnis akka nawaarinatiitti baay'ee haala das nama jedhuun adeemsamaa jira. Filannoon immoo mirga waan ta'eef namni kamiyyuu dhufee bakka barbaade dhufee safaraan gandaan osoo hin qoodne dhufee filachuun mirga qaba jennee haala dimokiraasiitiin adeemsisaa jirra. ማንም ዜጋ exercise የሚያደርግበት መብቱን የሚያስከብርበት Lammiin kamuu mirga isaa kan ittiin kabachiifatu, mootummaa isaaf ta'u kan ittiin filatudha. Kanaaf kaardiis fudhadheera. Mirga keenyatti fayyadamnee kan yaadne filachuuf qophoofneerra. Qophii baay'eetti qophoofnee jirra. Baay'eetti qophoofnee baay'eetti das nama jedha. Wanta kara fuulduraa nu daddagaagsee nu guddisu filachuudhaaf baay'eetti qophoofnee jirra. ማናችንም ብንሆን በሰፈራ ያለን ሴቶች በሙሉ Namni kamuu, dubartoonni ganda kana jiru hundi keenya yoo nuti jiraachuu baannellee biyya fooyyoftuu ijoollee keenya dhaalchisuuf paartii nu dandeessisu filachuuf qophoofnerra. Kaardii keenya qabanneet, kaardii qabannee sa'aatii 10tti qaddamnee nuyi in kaana. Odoo wal gufachuun tokko odoo hin jiraatin, nageenya akka jirutti, fiqiriin akka jirutti filannee nagaan daddagaagsinee dabarsinaa jechuufan yaadaa jira.